Bismillaahi jedhee eegaan eegaladhe. Eegaan rabbii guddaas akkaan galateeffadhe. Ergamaa keenyattis rahmata buufadhe. Achii isin dabarsa dubbiin isin fudhee akka na dhaggeeffattan waan hin qopheeffadhe. Akka na dhaggeeffattan waan hin qopheeffadhe. Dhaamsi kiyyaarraa waa'ee saahibaati. Saahibni ati qabdu kan sobaati moo tarii kan dhugaati? Hiriyaan gaarii kan akhlaaqaan guutuu, kan halkanii fi guyyaa isa sodaatu, kan waan fokkotaa irraa halaalatti fagaatu, kan sunnaan rasuulaa isarraa mul'attu, kan sunnaan rasuulaa isarraa mul'attu. Beekumsa qabuun kan diin isaa kaddamu, kan hawaasa isaa fayyaduuf dhama'u, beekumsa dabalachuufis kan hoggayyuu laffa'u. Hiriyaan gaariin faayidaa hedduu qaba. Bakka fokkotaa fi waan hamaarraa si qaba. Bakka ati rakkattettis dafeetti si dhaqqaba. Lubbuu isaa caalaa teetiif bakka qaba. Hiriyaa jechuun kana mee eenyutu qaba? Hiriyaa jechuun kana mee eenyutu qaba? Hiriyaa filachuun dirqama amantaati. Nama gaarii haa ta'u hiriyaan filattu ati. Kan nama gowwoomsu waan nurraa himiti kan jedhanii nuuf dhaaman rasuula rabbiiti sallallahu alaihi aalii isaa hundatti nagayaa fi rahmanni haa bu'u isaan irratti kan si gowwoomsurraa fagaaddu ammumatti. Kan si gowwoomsurraa fagaaddu ammumatti. Hiriyaan kun beeki isinuu gosa lama. Lamaan isaanii adda wal hin madaalan gonkumaa. Tokko fuulli isaa nuura hoggoyyuu bashaasha. Kaanis dukkanaadha fuulli isaa qoshaasha. Dhaggeeffadhu amala hiriyaa isa hamaa. Hamtuu malee kayrii hin yaadu tasumaa. Akka ati gammaddus hin fedhu gonkumaa. Si cabsuudha yaada galgalaa ganamaa. Irraa of eeggadhaa adaraa yaa jamaa. Irraa of eeggadhaa adaraa yaa jamaa. Hiriyaan hamaan beeki waa lamaaf si dhiyaata. Tokko faayidaa isaatiif si jala maraata yookaan si jallisuuf beeki sitti kaata. Kan faayidaa si jala kaatu yeroon isaa gabaaba. Faayidaa isaa argannaan beeki sirraa daba yerooma xiqqoodhaaf si jala gaggaba. Garuu inni si jallisuuf hiriyaa si godhate. Yaa booda fi of dhaqqabe ati barka saarte. Osoo hin deemin duniyaarraa beeki lubbuun duute. Amala hiriyaa si jallisuuf saahiba si godhatu tokko lamaan siif hima meena dhaggeeffattu. Yoo isinitti dheeresse dhiifama naaf gootu dubbii hiriyaa kanaatu akkaan jajjabaattu dubbii hiriyaa kanaatu akkaan jajjabaattu. Hiriyaan si jallisuuf sitti saahiboome waa sin dhorkatu sitti miqqanyoome gaariidha of fakkeessa gubbaan dibame. Kaayyoon isaa inni guddaan beeki si jallisu qabeenyi duniyaadhaa tasa isa rakkisu yaada haada sitti kaayetti kan si harkisu keessaa ba'uun cimaadha rabbi siif haa laaffisu keessaa ba'uun cimaadha rabbi siif haa laaffisu. Wajjin nyaatanii dhuguu fi rakkoo keessaa wal baasu qarshii waliif kennanii beeki wal gammachiisu bakka adda addaatti waa wal gaabbasu kun qofti hiriyummaa hin ta'u wallaahi jireenyi hamtuun baru meena dhagahaay. Wal gaabbasuuf wal gargaaruun ulaagaa hiriyummaati. Wal hin jaallatinaa wal jibbaa jechuu fedheetii miti. Wanta anarra ga'eetu waan akkaan hamtuuti. Mee isiniif himuu wanta ana mudate waan hiriyaan hamaan anarratti hojjete. Yoo dubbachuudhaaf haalli naaf mijate kan na dhaggeeffatuuf gurraa qalbiin hubatee dhaamsa jabaan qaba yoo na dhaggeeffate. Dhaamsa jabaan qaba yoo na dhaggeeffate. Hiriyaa tokkoon qaba kaniin akkaan jaalladhu. Innis na jaallata jedhee kaniin baay'ee abdadhu. Kan naaf laatu qarshii yeroo ani fedhu. Naaf godhe yeroo hundaa waan ani jedhu. Gaarummaan isaa kun isin hin ajaa'ibsiisin yeroo inni na gammachiisu naaf laatee qarshii. Na caala dhugaadha inni qabeenyaan namuu numa argata yoo rabbi fedheeni nuuf haa kennu rabbiin diiniif duniyaa waliini. Nuuf haa kennu rabbiin diiniif duniyaa waliini. Yeroo hundaan atti kaasa waa'ee dhimma amantii. Maal gochuuf cinqitaa amantiin tun sobaati. Siyaasa arabaa amantee of rakkis ta'atii jedheeti na waswaasee na galte shubahaatti. Waa'een kafruu kiyyaa achirraa jalqabe. Miidiyaa gubbaatti ba'ee mormuudhaan jalqabe. Oliif gadi fiigee walitti laaqee dadhabe. Islaamummaa malee dhugaa tokkoon dhabe. Wanti islaamummaan alaa soba ta'uu argee rabbi na dhaqqabe. Wanti islaamummaan alaa soba ta'uu argee rabbi na dhaqqabe. Kanaafan dhimma hiriyaa mata duree godhadhe. Faayidaa guddaa qaba jedhee isiniif filadhe. Har'a isiniif dhiyeessee carraa kana argadhe. Hiriyaan diinii fuulli isaa ifaadha hoggoyyuuf bashaasha. Inni gammadaadha hin qabu bartaataa. Gammachuu namaatiif hoggoyyuu nashaata. Xiqqoo argate hundaa bar namaaf qooda. Yoo rakkoo namaa arge hedduudha yaadee gadda. Bakka gorsaa fi bakka barnootaatti fuudhee si geessee qalbii si tasgabbeessaati. Imaanaan si faayee qalbii si jiiseeti. Bakka hamtuu hundarraa harka si qabeeti. Karaa qajeelaa irra akka jiraatutti si jajjabeessa sababa siif ta'eeti. Hiriyaa jechuun kana hiriyaa gaarii jechuun beeki kan akkanaati. Hiriyaa gaarii jechuun beeki kan akkanaati. Kanaaf saahiba gaarii filachuun dirqama. Jireenyi duniyaadhaa ilaalinaa yaa jamaa. Akkaan jajjabduu dubbiin guyyaa qiyaamaa. Osoo isin hin beekin isin galcha jahannama. Kanaafuu haa filannu hiriyaa gaarii ammuma. Kanaafuu haa filannu hiriyaa gaarii ammuma. Nama gaarii barbaadi kan saahiba siif ta'u. Kan bakka obboleessaa bu'ee siif yaadda'u. Kan tulluu rakkoo keetii bu'ee sii wajjin ba'u. Isa guyyaa boruu shafaallee siif ta'u. Nuuf kenni yaa Allah hiriyaa nuuf ta'u. Nuuf kenni yaa Allah hiriyaa nuuf ta'u. Akka qaama tokkooti fakkeenyi mu'minaa jedhaniitu nuuf dhaaman rasuul sayyidunaa.
Dhukkuba quba tokkootiif qaamni guutuun cinqama. Kanaaf hiriyaan dhugaa fakkeenyi isaa kanuma. Jallinatti sin gorsu kayruma siif dhaama. Kanaafuu jedhama mu'minni obboleessa mu'minaa. Kanaafuu jedhama mu'minni obboleessa mu'minaa. Atummaa yoo taatee jiraatte nama gaarii. Rabbiin sumaaf kenna saaxibban gaggaarii. Kan akka Abubakrii, Umarii fi Usmaanii. Kan akkasii ta'uu baattus fakkaataa isaanii. Ta'uuf tattaafadhu si godha rahmaanii. Ta'uuf tattaafadhu si godha rahmaanii. Dhaamsa kiyya har'aa dhaabuuf asirratti. Akka waa irraa barattan abdiin qaba dhugaatti. Dogongora kiyyas suuta natti himaati. Qunxuuxaan ogorfadhaa karaa diin irratti. Qunxuuxaan ogorfadhaa karaa diin irratti. Ani isiniin jaalladha hunduma keessanuu. Islaamummaan nu godhe akka wal jaallannu. Du'aayii baay'ifnee akka waliif goonu. Hiriyaa gaariis akka Rabbi nuuf kennu. Kaatimaa nu tolchee jannata akka argannu. Nuuf taasisi atummaan Ilaahi yaa Rahmaanu. Nuuf taasisi atummaan Ilaahi yaa Rahmaanu. Ergaa kiyya xumuree amma gabaabsadhe. Salaamtaa jaalalaa isinitti dhaammadhe. Wassalaamu alaikum carraa isiniif laadhe. Isin dhaggeeffachuuf ammoo itti godhadhe.